guyyaa. Qiyaamaa. Ee. Qiyaamaa. Awwa Isaan maali? Kun narraan baate jaalalti na An qabde. jaarsa keetiin? Jaarsi kun si ati naagaysa kaa kabiroorraa na qabdere. Maal iddoo isaa dhaqu? Miti gosa. Waynuma bareeddi. Mutaatiin egaa. Maashaallah rakaa sun mucaan duraanuu nasiiba kana qaba haadhaatu ganamaan. Maal ta'ii xattoo as teessee na cinaa ganamaan. Nutti ni hiixatin. Kuranii maal taate? Maa adda hiixachaa olta akka nama bikka biroo bulee dhufee na bira bulte. Maal isaa ati rakkoon ta'e? Ani maali namni yoo si bira bulee hin hiixatu? Hiixachuu nyaata tana keessa waatu jira ree. Hiixachuu tana keessa waatu jira waatu si keessa jira. Hin yaadin akkasitti. Akkasitti hin yaadne maaliif hin yaadne? Faxaraati gootiin naati bar. Akkasiisa. Akkas teettee hararraa nan deebistu ree. Allah way dalaan ta'u. Sayyoo isin faarsan maaliif akkana gammaddan? Akkasii gaa jirmi ilma namaa kanaatu faaruu fi waa hedduudhaan bareeda. Sumaaf kabachiisu jeeti malee faxarri kee waaqayyo himanii miti yeroo. Haa himanii miti. Ee. Dhugaa keeti. Dhugumatti. Allaan na hojjaan jamaa dhaabe haa yeroo hunda gisee na lakkaftu fi gisee ganda namaatti illee bikka dheenetti ati waan akkanaan beektu. Hanjama akkanaa safaaxaa. Hai, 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 hai. Irraa dhaabisa safaaxaa. Maali gaa? Narraa usii siin jee bara. Usee. Achi garagalee narraa. Hayyoo. Boorsaan kun nu jidduu haa taa'u itti ati nan maxxantee as teessuma. Hoolanni dhugatti nama aartaa kamati. Maaliif hin aarree hoo? Ani ilma namaati miti. Dhiigaa cumaan qabu. Gaafa wal barru sun nama aaru waan ani jibbee. Ee nama aaruu lakki nama aaru jeetiin dura kiyya si himadha. Amma natti aartaa duba. Sitti hin aaru lakki siif hin koflaa. Ayi lakkii waan bishootu hunda mi'ooytuudhaan sin jaalisa akkasii. Lakki wayii waan bishootu hunda mi'eessee haa jaartii teeti mi'eessuu qabda haa yoo mi'eessine. Aboo jadiid. Haa Jaabir. Aboo. Mucaan yeroo takka takka si bira dhufu sun mucaa ajaa'ibaa tana fuudhe kaabu. Mucaa kam boo mucaa kam haasofte isaa jaarra Jaabir. Aboo mucaa sabboonaa san kaa. Kam kam kam. Aboo ka yeroo takka takka si bira dhufu kaa. Ahaa, mataa akka akka kiyyaa fakkaatu sani. Ee akkan organisiisan. Yoom fuudhe yaa? Akkam natti hin himin. Aboo mucayyoo ajaa'ibaa tana fuudhe. Bareeddi. Osoo agarte ijuma tee tanaayyuun amantu kaa abjuu jetta. Maashaallah rakaa sun mucaan duraanuu nasiiba kana qaba haadhaatu ganamaan tuttuu irratti feefi. Garuu mitiyyoo ganduma kanaa fuudhe moo akkami? Niin beekaa? Aboo hin beektu mucayyoo ganda biraa irraa fide. Awoo an sodaadhee jira akkam fagoo jettee isa gantii irraa fuudhe. Awoo bareedduu tiyya takka wayi taati yaa'u. Kiyyaan kun miilaa fi waa bakka hundarratti haati tuftee fi bakkuma hunda deema. Wayii isuma taati yaa'u. Maaliif akkana jette ati? Awoo niin bareedeettee akkuma ati jettu kanaa barra ganta fagoo tokko irraa anis odumaan akkana jiru dallee gubbaan arkee bar gaaf tokko gaafa bilbilli sii dalaguu didee tanaaf lubbuun na rakkatte amma. Isiisan ta'uu shakkiteere. Duba hoore qalbiin qaxabna jette ati bareeddu jennaan isumaan na bira mul'ata. Aboo saa kaan si. Oo ati har'a akhbaara akkamiin naa dhuftee warra? Akhbaara akkamiin naa dhufte? Aboo kan rakkatin qaatimaatee sanii miti. Amma dalagaa wayii qaba. Deemtaa du? Ee. Tawakkal ala Allah. Ayyee. Yalla saahibii nageetti. Qalbii qaxabna jette. Waayitu jira. Bilaash akkanatti hin jettu. Dawwaleetiifin yoo kaasee kaasuun kaasinis akkumaan gaafa sanitti erge san dhaqee dhabuus magaalaa tana waliin gaa malee abadan hin hafu. Isaa miti miti yoon san. Waynuma bareeddi. Asuma taayitiin eegaa. Waan itti kana maaliif si fida? Maali gaa wanni sitti tole maali? Atummaan naaf himi maal taate? Wanni siif ta'u anaafis ni ta'a. Akkas. Tamam ayyi. Kottu kottu. Akkanatti gaa wanta kaafuu jireenya kee jalqabdee jirta waan ta'eef wanta kee yaadde dhageessa. Maali yaadatta ati hoo maal yaaddu duraa? Ayyee. Akkas taanaan kalas iddoo takka bareedaadha. Eh? Kunoo nu fidee jira koo gurbaallee. Awoo ammallee taa'uma jiraan yaa. Awoo yaa miti sun sanuma inni kamitti arkee kamitti bira dhaqee awoo. Inni si nyaatu inni si nyaatu. Walumaan dabna malee. Sumaan dhorkaanis. Xiyyoo kana fakkaatu bira kaa'ee nyaata. Budaan kun. Wallaahi billahi nyaatu kam wajjin anumaan nyaata malee inni nyaatu. Habibi, Ah, waan hin deemuuf deemuuf jecha amma argaa si geessu? Lakkii anuu hin dhagahu. Ayi si geessa. Lakki lakki lakki. Ayi. Sin daran. Ma kopha naa seente? Nagee. Walaa barannu. Ana. Walaa barannu. Kunani. Kunanidha. Eh, feetoo. Mee amma jarjaratti jira bilbila kanaa kan suuta ol baranna. Bilbilli kiyya. Eh. Hayi maal obboleessa kiyya nagee miti manni tokko si nagaafate hoo. Ayi laa uuma bilbilaatiin haajuma biraatiin sitti haajamti bilbiluma kanaa kan yaadu. Bilbilli kiyya akkamatti maal keessa kana re'an akkasiin Yaa naa bareeduuti yaa qashtii namaa. Bilbila Bilbila kiyya mana irraa dhisi amma. Ati eenyu silaa eenyu kutaa eenyu beeksi beekati bilbila si kana. Awwan kan yaa bilbiluma kee. Hayyee 73. Kulan. Yaadaan baddee bar maal taate? Jaalalaan na qabe. Haa? Jaalalaan na qabe. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Maal haasofta? Jaalalaan na Maal itti miira deebi? Jaalalaan na qabee. Anarraa moo? Osoo si bira jiruu moo? Ati na qabsiisteetu na wajji jirtaami. Ati na bira jirtaami. Aha. Ati jaarsa kiyyaami. Aha. An jaartii teetiimi. Na'am. Wal bira jirra santa jaarsaa jaartummaa. Sanni akka ajaa'ibaatti hin beekamu. Amma mucaa tokkorraa jaalalti na qabdi. Heerumuun fadha. Abiroo si quufeetiin jira. Anuu bira teessee na quuftaa? Si quufe. Mirgan qabu. Dubbii kanarraa dabaluu mooti. Isin dhiirtinoo Gizee jaalattan jaaladheetiin jira yaa jaartii tiyya na fuusisi kaa. Yaada ja'amu jira. Anis jaarsi kiyya namaan jaaladhee na fuusisi na heerumsiisin sin jechuu dhufe. Awoo aadaa faranjiiti haa ta'u. Bar nuti bar rabbumaatutu afur fuudhaan nu jeesaniif isinitti hanjamuudhaaf akkas jenna malee musi dirqa. Siin dirqisiisu jira na fuusisi sin jee. Ee na fuusisi na dirqisiisuu osoo hin ta'in ati amma faallaadha dhiiraatu na fuusisii namaan jaame amma gama dhalaatiin dhufeeti dhalaan na kan na dhugaa. Waan akkanarraa ta'i. Waan akkana irraa taa'e osuma filima ilaaltu deebitee filima irra dalaguu deemta. Maal taate? Filima maaliin sirratti dalaga? Duuba jaalala na Heerumuun qabii. narraan baate jaalalti na An qabde. jaarsa kee jiru. Jaarsi kee si ati naa geessa kaa kabiroo irraa na qabdere. Maal fuudhoo isaadha waan biroo ni jira. Coo maal taate sanii jijjiiramte? Ee ni maal hin jijjiiramu. Jaalalaan na qabe na fuusise mucaa tokko irraa na qabde. Uff. Tun qiyaamaadha haa duuba. Qiyaamaa maali hoo? Haala simbaan oole. Qiyaamaa maali? Simbaan yaa. Amrii teessan keessa gaafa dhiirti dhaabbattee jaartii tiyya takka irraa hin qabame na fuusisi gizee jettanii keessa dhaabbattan san nuti qiyaamaa dhanii jenne jaarsa kiyya fuudhi jennee karaa namaa banna. Isinis jaartii tiyya heerumi ji'a karaa namaa banaa kaa. Akka dallee ammaan lama gubbaa dhaabbattan. Garuu waan isin jiru geeletee bira dheeran ta'a. Geelee tiyya biraa maaliin godhan? Jaalala si qabsiisuu miti. Isiitu jaartii jaarsa dhibbaatiin hin beekani. Akkasi gaanis baradhe. Yaa hoo dubbii akkanaatiin hin jimin haa maaluma taate isa warra dhiisa hanjamaa akkanaa taate. Akka? Akkamiin akkami hayyaa qaanyiidha yaa fi nutiin kun ilma musliimaati maal taate? Jaalalaan na qabe osoo hin manni si jiru. Wayi ni hanjamta akkamati waan siin galiin hin jiraatu. Jaalalaan na qabdi jettee na keessaa isa na qabdee na qabdee. Yaa fi fuullan adabadhu. Eenyu? Adabadhu ati. Akkaan adabadhu hin jiru akkam dhaabbachuu illee hin deemu. Qoy maaltu si hanqate qoy ni jira waa hundi siif hin godhame. Ati moo ati maal naa godhu jirta? Maal yoo makkan na raaftan jettee itti hin dhumu. Khayr inshallah. Maal teessee? Yaa akhi ati ilmoo tiyya taatee ilmoolleen abbaan nafuu ni heeruma geenuma itti akkamitti jaartiin jaarsaan heeruma geetti hoo? Maal taate? Na qabdee gaa faashin addaatii deemu jira faashinni kun wayarra durii zamaan bahe. Na kan nattamoo na kan nattoo? A'uuzi billaa magan deemboo. Wayi dhugumatti inni nama haaromti agarra. Fuudhanidha. Ee feetoo. Mee amma jarjaratti hin jira bilbila kanaa kan isu tol baranna. Akkuma qishinaa godhee safaatuma godhee naa hojii haasoo jira dhugaa Bilaa baranna. Namatti fakkaachuu jirtiin seelee. Okkofileetuma haasawaa namni yaada silaa qaata dachii tana lamaa balaa godhe dhugaa sitti hin fakkaatin dhiisi boodaa garuu ta'e. Mee qoy. Alla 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 waynuma. Hayyee 73. Waynuma bareeddi. An takkaa dhala akkas bareeddu arkee hin beeku. Kam. Jaarsaa miti abbaa fedhe haa qabaattu. Guyya tokko dhadhamuu malee hin taane kam. Ani jimatti jaamanuun dadhabee mi'a. Amman amman dawwalaafi. Yaa Rabbi gaa bilbilleetii fi jaalala keessan ibsee fi way mee obsi. Garuu mucaan amma wal agarreen kun isani caalaasa? Mucaadhaan akkamisa? Ee isani caalaan si'a. Isee caalee gaayaa kun amma haala kanaan akkam. Alo. Hello. Haa sabboontu akkami nagaa fayyaa? Haa boona. Nagee fayyaa sabboona. Ah yaa sabboontu bar eegaan si erke manuma keessa kophaa ta'uun dadhabee bar. Manuma kana na dhiphate maalitti hin beeku. Anilleen akkasuma bar yaa boonaa kiyya. Eegaan si wajji wal argeettu takkaa yaadda'u jira. Dhugumaanin sirraa qabamee jira. Qoy waa si gaafadhu. Gurbaan reefu itti hojjetee san sun maal si ta'a? Obboleessa keeti? Isa reefu san baanta san bar saahiba kiyya. Obbo Oggaa akkanatti saahibummaadhaaf ni jiraannu. Dhufee mana dubbisaa. Sunumaa takka inni waan ta'u mana takka na jechuun jirtu waan akkasii. Natti hin kijibin gaa akkaan ifa abdadhu nan godhin. Ayyee waan abdadhu kan nama isaa. Jetteeree. Hayyee gaa yoom wal garraa bareedduuti. Yoom waan akka gurbaa sanis si wajji taa'ee naaf ati qoftiin waliin bashannana. Harka afaan irraa wal fudhanna. Guyyuma bas jee homaa rakkoon qabu guyyaa sii mijaa'e anis naaf mijaa'a. Hayyee boru haa wal arginu. Hayyee nageetti. Hayyee sabboonaa hayyee homaa rakkoon qabu haa nageetti. Baay. Hayyee seenaa. Ah. Haala. Awo saahiba kiyya hoo. Akka Awo yaa fi sun Nagee. yaa. Nagee wallaahi. Yaa. Hayyee. Yaa obboleessa kiyya awo. Maal maal maal. Wayi siimi. Maal maal ta'e jee. Yaa saahiba kiyya awo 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 mucaa maaluma abiriin gargalte. Aboo naan rifachiisin itti maaltu maal ta'e jee naa hima kaa. Waanuma nama rifachiisu bara. Yaa waan rifaatu tana takka irrallee rifadhee hin beeku na rifachiisi yaa. Awoo rabbi jitee fi natti himi yaa. Yaa akhi baraanis akkasuma na jirti wallahi. Dhaggeeffadhu haa. Awoo narraan tursiisin kaa. Yaa akhi yaa obboleessa kiyya qiyaamaa bu'e yaa. Qiyaamaa. Ee yaa. Qiyaamaa. Awoo Eessaan buute qiyaamaa? Yaa akhi hoosite Eessaan yaa buute? awoo kaa dhuga. Hoosite deebi yaa obboleessa kiyya. Awoo isaan dhufte yaa natti hima Hoottu kana yaa. rifachiisin anaan qiyaamuun jibbaa mi. Awoo qiyaamaan laaftuu yaa obboleessa kiyya waan dhufinaa siima koo. Maaltu maal ta'e sanatti himi kaa. Yaa akhi saahiba kiyya siin mari'achuudhaaf hin mirgin qabu kun. Irrifatee kaamee maa Mari'adhu kaa. waan balleessee jiraate. Maalitti hin beekas akkana. Anuu Waan sodaadhu balleessine. maali wayi balleesseen sa wallee kana qiyaamaa sodaattu fatis. Waan takka hin balleessine mee definitely. Oh rabbi Taa'e, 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 mee obboleessi kiyya. Taa'e bari yaa'oo. Awoo jaartii tiyya xiqqoo sanii beektaa mi? Jaartii tee xiqqoo maalitti hin beekan beekan. Awoo ni beektaa yoo nan kaadii yaa'oo. Hin beekan jaartii tee. Maal taate hoo? Awoo isii siin beekne malee ni beektaa hoo. Awoo maal taate hoo? Beekullee baadhu. Awoo riyaa dhuftee tuma kana akkamatti osuma nagee olii qabnu Itti naguma qabdi. nagee ni qabdi. Maal isa maal taateeti? Awoo narra bar narra raasu jirta awoo na keessa Nagee qabdi laa. Maal taate maal taate nagee qabdi. Nagee Akkasiin naan jetti bakka ani namaan jaaladheen qabaa. Na kannadhu jaartuma tiyyaatu akka intala tiyyaatti na kannadhu naan jee boo amrii akkanaa takka dhageesse. Bas hanganuma. Waan biraa wayii taateefi. Yaa obboleessa kiyya tana maqaatu hin jabduu mi'aawu. Awoo tun laaftuudhaati. Duba akkamitti hoo? Laal siifiin hima akkatti. Maal naa himta hoo nafuu na Akkatti kannadhu naan laaftuu jiru. siifiin hima na dhagee. Haa Ifii na fuusisii maami. ee Ati amma awoo guyyuma tokko Meeqa akka fuutaa? hanjamaatti niin fuudhaan jee yaa'u. ati amma meeqa fuuta? Ani afuriin fuudha. Afuriin. Akka rabbiin jeetti afurii garuu takka isuma isii malee hin fudhatu. Isaanis akka ifii yaadanitti akka ifii koroora kana tumatanitti afur sadi lama heerumuu qaba yaa'u. Saahiba kiyya hiriyaa nama jallistu hin ta'in kaa. Ni beektaa waan kana hojii guddane naaf ittiin tuni. Akkamitti dhalaan ni na jaartiin tee akkamitti na kana dhuusin jetti hoo jaartiin tee. Ani hirrina maaliitiin qabu? Ati moo awoo ati bar dhiirummaallee dhiira guutuun guutuu qabdaa. Duuba haa ittiin haa duuba Rakkina beektan. keessan rakkina keessan akkaan seerku dhiira ni fakkaata rakkina san isii qofaa beeka. Sirra harka kaase. Saahiba kiyya. Garuu isin wal walillee hin beekni beektaa naatu wal isin barsiisa dhageesse. Wal nu barsiisi. Ittiin jaa yaa'u. Ittiin himaan siifin ittiin hima garuu waan isii yaaddisan dirqiin keessa teexana fuudhee keessa kaa'uu hin danda'u. Ni beektaami. Yaa waan jira ammaa na jalaa kuttiiti. Ani egaa isin akka naan jette waswaasutti hin jiraama. Waan qiyaamettee barra si na rifachiifte. Qiyaamaan kan aanaa Hangana kamtu jira yaa taanaan laaftuu saba. mi'aawo. Awwan egeettu yaa kan deema yaa. Deemtaa? Awwan inni qaba yaa osoo mana Awoo maali. deemi awoo. Ayi. Awoo na jetti awoo. Rabbii simaa'uun jibisi. Haa heerumtuu kaa. Sin qofaa fuudha. Way. Nuti wal hanqannee tattaa'u jirraas. Isuma tanaa bakka irraa fitti ganaan si himsiisu ta'a.